Bay, VP 122 left, Chinese 595. No, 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 no. Salaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Nagaan koo kabajaaf jaalalaaf ulfinaa bakka jirtanitti isin dhagahu. Hunduma keessanuu. Hayyee na hordofaa na faana bu'aa gara KineMaster keessa seenna. KineMaster keessa gaafa seennu, okay, KineMaster gaafa keessa seennu haala kanaan nu baasa. Gaafa inni nu baasu bakka walakkaa kanaan ni filanna gaa. Erga sanaas as filanna. Erga as filannee bakka miidiyaa jedhu isa olii kana filannee bakka viidiyoo keenya itti waraabbanne sana dhaqna. Viidiyoon keenya as jira. Erga kana as viidiyoo keenya as rukunnee viidiyoon keenya nu baha. Asitti rukunnee viidiyoo keenya as baasna. Dhiifama. Erga inni nu bahee amma viidiyochaa ni dhaggeeffanna gaa. Noormaalii isaa. Utuu viidiyocha hin dhaggeeffatin wanti isin hubachuu qabdanu footoo waan kanaa laa, footoo kana kunoo, footoo qodaa peepsiis haa ta'u, kookaas haa ta'u, waan barbaaddan, fakkeenyaa qodaa akkanaa kana jalqabaa silkii isa kanaan isa viidiyoo raawwattan utuu hin taane silkii biraatiin footoo kaaftanii jettu. Okay. Amma mee viidiyocha ilaalaa gaaga. Okay. Ammaan agarsiisaara. Okay. Namni biraa dudduuba keessan taa'ee harka keessan irraan akkanatti gad isinii buusa. Xiqqoo turtanii qodicha fuutanii as agarsiiftu. Hayyee, viidiyochi hanguma kanaa jechuudha. Qodaa isa kana, fakkeenyaa qodaa isa kana silkii, fakkeenyaa silkii biraatiin yeroo sana of ilaalii isaa fiilafiitii yeroo iskiriinii waraabdan iskiriinii isaa adii qulqulluu iskiriin shat gootanii kaatanii gaafa isin silkuma isa sana fakkeenyaaf akkana dabarsitan qodaa isa kaanitti dhufa malee, fakkeenyaaf amma gaafa akkana dabarsu footoon gara garanaa kana jiru, silkii keessaa gara kana jiru adiidha. Adii iskiriinshaatiidhuma fuuluma silkiidha. Adii qulqulluutu iskiriinshaat godhame. Erga sana as footoon inni kun kaafamee gaafa footoon inni kun akkana qubaan qubni inni kun footoo isa kana akkana dabarsu isa iskiriinshatii adii sana dhufaa jechuudha. Akkuma kana kunoo. Hayyee, adii dhufaa jechuudha. Hamma harka isaa fidee asiin harka namaa namni biraa dudduubbaan harka kanaan fidee irra kanaan gadhiisa. Hamma hojii isaatti seenuuf egaa. Amma gaafa hojii isaatti seennu viidiyoochi gabaabaadha, waan nama rakkisuu miti. Hojiin isaas illee waan amma kana nama rakkisuu miti. Amma agarsiiftanii erga kaatanii booddee erga akkana jedhee otuu inni asiin asiin bahiniin bakka kanatti addatti kuttu, bakka lamatti. Eessa rukuttanii? Bakka kana kana tuqxanii as dhuftanii maqas kanarratti bakka lamatti kuttu. Erga sana fuulduratti akkana buttanii hamma harka isaa kana kuttanii bakka kanarratti hammas iddoo kana rukuttanii bakka lamatti kuttu. Gara kana itti kuttanii gad balleessitan hamma walakkaa hamma kana harki isaa jiraatu rakkoo hin qabu. Bakka kanatti as rukuttanii innaan citee keessaa as baha. Hanna inni inni citee as bahu hamma isa kana immoo bakka kanatti rukuttanii eddee kana rukuttanii kooppi gootan isa gadii kanaan lamatti baheera jechuudha bakka kanatti. Gaafa lamatti bahu lamatti diribee irratti ba'uun isaa mul'ataara. Xiqqoo dudduubatti qubaan bakka kana qubaan gadi qabdanii xiqqoo dudduubatti buttan. Akkana dudduubatti buttanii erga sanaa as qubaan eddee kana qabdanii gara fuulduraatti deebitanii hanga qubni isaa gama hamma qubni isaa dhaabatu kanatti hanga kanatti abbuttan. As buttanii bakka kanatti isa olii hammas irraa kuttan. Eessa rukuttanii? Isa olii kana rukuttanii kuttanii keessaa baaftan. Hamma as deebiftan isa kana, isa gadii, isa jala gadii kana immoo bakka kana qabdanii asitti deebiftan. Erga kana as gaafa isin asitti deebiftanu isa kana immoo as rukuttanii isa gadii kana as rukuttanii eessa rukuttu? Bakka kana rukuttanii achi booda as rukuttan. Gaafa akkanatti rukuttanu erga sana as xiyya isii kana qabdanii akkanatti as buttu. Hanga daarii jawaalaatti. Hanganatti as buttu. Hamma fakkeenyaaf darbatee bu'eera. Garuu inni inni fuuchuu jedhu immoo dirribii ta'e harkisaa. Gaafa kana maal godha ree? Erga darbatee, erga inni darbatee fakkeenyaaf dhufee lafa bu'ee ka'ee lafa bu'u, otuu asii hin socho'in, otuu iddoo kanaa waa socho'in hin mul'atin, viidiyoo isa kana iddoo kana kana rukuttanii hammattii kana qofaan biftanii isa kana as rukuttanii hin xiqqaattee bicuusii hanga inni inni ifutti asitti ifutti dheeressanii bakka kanatti as rukuttan. Erga kanaas itti citeera. Hammi haftee viidiyoo isii gabaabduu isii kana qofa taftee jechuudha. Okay. Hamma okay, lafa bu'eera, lafaa fuudheera jechuudha. Viidiyoo dudduubbaa dheeressuun gabaabsuun gahee keessanii. Okay, hanganatti yoo nan gabaabsa jedhee amma as rukutee sana booda bakka kanatti hiikuu jechuudha. Mee akkasii galatoomaa, ulfaadhaa. Sagalee dabalataa, sagalee kolfaa midhaanii yoo fudhachuu barbaaddan, egaa akkuma beekamu bakka kana seentanii waan irraa gadi buufattan, TikTokis ta'e WhatsAppii, Facebookii, waan garaagaraa irraa waama buufattan irra kaastanii asirraa viidiyoo sana fidattu. Erga fiddanii viidiyoocha, viidiyoo barbaaddan sana yoo fidattan, fakkeenyaaf viidiyoo kana yoon fidadhee, erga inni viidiyoochi dhufee viidiyoocha akkana rukuteen bakka kana dhahee, erga sana as asitti dhufeen gara audiyootti deebisaa, bakka kanatti right godheen audiyoocha isa sagalee isa kana immoo sagalee kana immoo kana dhaheen bakka delete jedhu kana ilaaleen delete kana rukutaa, sagalichi jala kanatti akkuma mul'atu kunoo asitti nu beera jechuudha. Akkasii galatoomaa, ulfaadhaa. Exportii godhachuudhaaf bakka kana rukuttanii egaa as rukunnaan exportii isinii ta'eera jechuudha. Galatoomaa, ulfaadhaa, isin jaallanna.